Qixa inni si aarse takka irraa kafaluu jechuudha. Zuntiqaam jechuun isa haluu bahuu dandayu. Inna Allaha Rabbi bar laa yakfaa alee isarraan dhokatu. Nabiyyallaa Iisaa immoo ni dhokatti. Shee'uun jechuun wani takka illee Rabbi irraan dhokattu. Fissamaa fil ardi dachiidhaa fi walaa fissamaa'i. Samii keessattis wani takka illee irraan dhokattu. Saniifuu ka Rabbummaa dhugaadhaa qabu sun Rabbii tokkicha malee Nabiyyallaa Iisaan gabbaramaa miti. Rabbii miti inni isaan Rabbi hin ji'ina akkanaa jettanii jemma. Huwa alladhii yusawwirukum jechuun Rabbiin bar isa isin uumu. Fil arhaam jechuun gadaameeysaadha teeysanii keessatti bar ka isin uumu. Keeyfa yashaa'u akka fedhetti ka isin uumu. Haadhuma qofarraa ka isin uumu. Ammaasis haadhaa fi abbaarraa ka isin uumu. Diimaa godhee gurraacha godhee ka isin uumu. Dheeraa fi gabaabaas godhee ka isin uumu bar Rabbiin. Saniifuu Nabiyyallaa Iisaan haadha qofarraa uumamuudhaaf jecha Rabbi ta'uu hin dandayu. Ilma Rabbiitis ta'uu hin dandayu inni ilma Rabbiitiin jiinaadhaan jemma. Huwa Rabbiin alladhii yusawwirukum isa isin uumu. Fil arhaami gadaameysa keeysatti keeyfa yashaa'u akka fedhetti. Akka fedhetti fedhu dhiira isin godhee fedhu dubartoota isin godhee ka isin uumu. Laa ilaaha kan gabbaramaan hin jiru illaa huwa isuma tokkicha san malee al-aziizul hakiimu inni jabaa ogeeysa isa gabbaramuu akka godhatu yaa huwa alladhii anzala alayka alkitaaba rabbiin isa qur'aana sirra buuse sani minhu jechuun qur'aana kanarraa tahaadha aayaatun muhkamaatun rabbiin aayata kana wanni fideef jechumma namoonni gariin qur'aanumarraa fudhatanii waan jallataniif jecha waa'ee nabiyyallaa Iisaa keeysatti qur'aanumarraa aayatuma qur'aanarraa fudhatanii waan jallataniif jecha rabbiin aayata kana fide madda baasuudhaaf huwa rabbiin alladhii anzala alayka alkitaabaan isa qur'aana sirra buuse minhu qur'aana kanarraa ni jira aayaatun muhkamaatun aayatoonni raggaasifamtuu taate Aayaatun muhkamaatun jechuun aayatoonni adda baafamtuu taate ta dhokaa tan qabne ta nama hundarrattuu mul'attu waa'ee halaalii fi haraam ta dubbattu jayya. Hunna jechuun saniitiitu isaan saniitiitu ummul kitaabi hundee ahkaamaati bakki murtii irraa fudhatan achi halaalii fi haraam warri dubbatu isaani jemma innal halaala bayyinuun wa innal haraama bayyinuun Ergamaan alayhi salaatu wassalaami halaalii fi haraam dirre taa'a jemma. Wabeeynahumaa jidduu isaan lamaaniitti immoo umuurun mutashaabihaatun nama wantoota mushtabihaatun jechuun namarra wal fakkaataniitiitu jira jemma. Saniifuu Rabbiin maal jedhuuba muhkamaatun jechuun ayatoota waa'ee murtiidhaa hukmiidhaa dubbattuu jira. Hunna isaan saniitiitu ummul kitaabi aslii ahkaamaati bakki murtii irraa fudhannu jara sani wa ukaru ayatoota biraa jiran maasiisiya mutashaabihaatun jechuun tani khitarri fassaruu hin dandeenye tani abbaan fedhe hiikuu hin dandeenye jechuuma mutashaabihaatun jechuun ta namarra wal fakkaattu yoo kam godhan malee jechuuma muukamaata sanii yoo fassaratan malee yoo ayatuma muukamaata sanii walit deebisan malee jemma Mee du'a mutashaabihaanni tun bakka akkam faadhame alif laam miim jechuunis mutashaabiha jechuun kana rabbi malee namni hiikaa isaa beeku hin jiru akkasuma maasiis fakkeenyaaf amma nabiyyallaa Iisaa bakka dubbatetti waruuhun minhu je ruuhii rabbi irraa taate jemma waruuhun minhu kana fudhatee ruuhii isarraa taate ilma isaati jemma warri jallatuu barbaade Saniifuu eeysa dhayxee fasaratta duubaati in huwa illaa abdun an'amnaa alayhi je rabbiin nabiyyallaa iisaan bar waan taane gabrichuma nuti isarratti qananiifne godhii isaa goone malee waa ilma rabbiitii mitii bar je ilma fiitiin gabran ju'umma namni saniifuu inni kun gabrootuma gabrichuma gabroota rabbii irraa ta'e malee ilma rabbiitii miti jechuu himeechumma waruuhun minuu fuutee maaliin fassaruu qabdaree Isa saniin in huwa illaa abdunii saniin fassaruu qabda. Inna masala Iisaa indallaahi ka masali Aadama. Fakkeenyi Iisaadhaa Rabbi biratti akkuma Aadami. Khalaqahu min turaabin Aadam Rabbiin biyyeerraa uume jemmala. Adda baase saniifuu Iisaan makluuquma akka Aadami jechuu hime jechuma Rabbiini. Saniifuu kana jala kuttanii kanaan jallachuun qabdan. Mutashaabiyaata gizee jenne yookiinis mansuukaata jechuudha. Ayatoota Qur'aanaa ta shaaramtee jirtu jechuudha. Tani ahkaamni siidhaa shaaramee jiru. Namoonni gariin shaarinsin ta'u jaaniituma achumaan san irratti hafanii waliin balleessan jechuudha Qur'aanumaa hoo. Ittiin jallatan quraana kanaan. Yookiin mutashaabihaata jechuun quraana irraa warra jalqaba bu'e jechuudha. Kan eegana garagalee ayatoonni biraa bayyansuu teessu jechuudha. Faamma alladhiina fi quluubihim zayghun, amma warri qalbii isaanii keessatti jallinni jiru, fayattabi'uuna ni deeman, maa tashaabaa minhu, quraana irraa bakka namarra wal fakkaatu san jala deeman, bakka sirrii tardirree teessu dhiisanii. Ibtigaal fitnati jechuun jallina barbaaduudhaaf jecha. Ibtigaal fitnati jechuun dhugaadhamma muumintoota jallisuu barbaaduuf jecha, ifumaafuu jallina barbaaduuf jecha. Wabtigaa ta'wiilihi jechuun hiikkaa isaa barbaaduudhaaf jecha. Ta'wiilihi jechi jiru kun, ta'wiila jechuun hiikkaa lama qabaa jaan. Amma mee hiikkaan lamaan inni qabu takka gartee ta'wiila jechuun wanni inni dubbate sun tagbaariin arkamuu jechuun, kan ammoo Rabbi malee namni biraa beekuu hin danda'u jechuudha. Ta'wiila jechuun takkaa hiikkaa amala tafsiira, bayaana, ta'biira jechuudha, bakka hiikuma isaa jechuu. Hiikkaa taanaan ammoo namni biraatis beekuu ni danda'a. Amala wabtigaa ta'wiilii jechuun dhuma isaa san barbaadu, wanni inni dubbatu sun tagbaariin arkamuu, hiikkaa isaa barbaanna ja'aniiti deemanii. Waruuhun minuu kan amma ilma Rabbiiti ja'aniituma Nabiyyallaa Iisaa san fudhatan. Bakka tanatti maal taarree jallatan jechuun, ayanni quraanaa takka takka kijibsiisuuf hin dhufne. Bakka taanitti gabricha Rabbiiti jechaa, bakka takkatti uumaa Rabbiiti jechaa, bakka taanitti duuba ree kamitti gabra Rabbii, ilma Rabbiiti kamijja quraanni hin jiru. Saniifuu wal dhabni akkasii quraana keeysan jiru. Kuni ummatuma jallachuu deemuutiitu ayata takka qofa qabatee takkumaan deemee akkasi jallataa. Amma duuba muhkam gizee jenneefi mutashaabii gizee jennu, muhkam jechuun isiidha zaahirumaan mul'attee nama hundarrattuu mul'atu, ta dhokaata hin qabne jechuun. Tafsiirummaan quraanaatu mee bakka afuri qoodamaa jaan. Innummaanu akaakuu afur qaba jechuudha. Akaakuun afran inni qabu takka tan hiikkaa isaa Rabbii tokkicha malee namni biraa tokkolleen hin beekne jaan. Kun ammoo kani ulamaa'onnummaan beekani jechuudha. Kun ammoo kanuma Araboonni hiika jechootaa jechootuma laalteetuma akkanuma beektu jaan. Kun ammoo kanama hundarrattuu dhokaata hin qabne, ka dirree taa'u, halaalii fi haraam adda baasee dubbatu jechuudha. Kaniifuu afran kana keessaan bahu jaan amma quraanni. Mee eegi hoggaa gayyaanu maal jenninu? Wamaa ya'lamu jechuun hin beeku. Maa naafiyaa godhimma hin beeku. Ta'wiilahu jechuun hiikkaa mutashaabiha sanii hin beeku, hiikkaa waan namarra wal fakkaate sanii hin beeku. Illallahu jechuun Rabbii tokkicha malee hin beeku jemma. Bakka tana gubbaa waqfiin jirtu waqfii tamii miimii gubbaa jira, waqfa laazim jechuun bakka tana dhaabbatuun dirqama jechuu deema, laazim barbaachisaadha jechuu deemamma. Waqfii asii tanarratti ulamaa'onni wal dhabanii jaan akka lama. Maal jenneet immaa cinaan tokko immoo ni dabarsinaa jee, cinaan tokko immoo lakki hin dabarsinu, irra dhaabbachuu qabna. Maal laalaniiti? Hiikkaa isaa laalaniiti jechuun. Ta'awiilli reefuun tana hiikkaa meeqa qabaa jennime? Ta'awiilli, ta'awiila jechuun wanni quraanni dubbate kun tagbaariin dhufuu jechuu, jannataa fi azaabaa fi qiyaamaan sun hundi akkasuma dhufu, kan gaafa isiin dhuftu Rabbi malee namni tokkolleen ka beeku hin jiru jechuudha. Yomma wamaa yaalamu hin beeku, ta'awiilahu jechuun tagbaarii quraanni dubbate kana hin beeku, illallahu Rabbii tokkicha malee namni biraa tokkolleen hin beeku. Ta'awiila amma sanii yoo fassarre illallahu irra dhaabbachuun dirqama tahaa jaan. Maal jenna duuba hoggaa san ka boodaa ta'een? Warraasiquuna fil ilmi, warri beekumsa keessatti hidda gad hidhatan, yaquuluuna ni ja'an jenna jechuun. Arraasiquuna mubtadaa goone jechuu, yaquuluuna jumlaa khabara goona. Warraasiquuna fil ilmi bakka tanattuu warri beekumsa keessatti hidda gad hidhatan, yaquuluuna ni ja'an, aamannaa bihi, mutashaabii sanittis amanne uma ja'an malee hiikkaa isaatti fittin seenanii isaanurraa dhaabbatan bakka san. Kullun jechuun cuftummaanuu, muhkamii fi mutashaabihiis, min indi rabbinaa, Rabbii keenya biraahi ja'aniitumatti amanne ja'anii usan malee hiikasaa barbaadanii qoqqotaniin barbaadan jechuun tana Rabbumaa beeka. Alif laam miim jennaan allahu a'lamu ja'aniitoo bira kutan jechuu bargaa. Yoo kiyoomee ta'wiilli hiikkaa fassaarii jechuu yoo kan ta'u ta'e kuni hoggaa san waqfii ni dhiifta jedhan. Wamaa yaalamu jechuun hin beeku. Ta'wiilahu jechuun hiikkaa mutashaabii sanii hin beeku. Illallaahu Rabbii tokkichaa fi warraasikuuna fil ilmi warra beekumsa keessatti hidda gati dhaqe malee namni hundi hin beeku. Abdallaa Abbaas bakka warra kana keessa jira. Maal jee inni ana min zaalika raasikiina jee jaan an warra hidda gati dhate sanirraa inni hin beeka jeemma. Saniifuu ergamaanu alayhi salaatu wassalaami Allahumma faqihu yaa Rabbi isa barsiisi ta'wiilal kitaabi jee jaan hiikkaa qur'aanaa yaa Rabbi barsiisi ta'wiilaan sun maal ta'u deema reechitti hiika tafsiira jechuu ta'a jechuumma saniifuumma bakka tanatti ta'wiiliin hiikkaa lama qabaa takka wanni inni dubbate kun tagbaariin dhufuu jechuu gaafa wanni sun dhuftu rabbi malee namni beeku hin jiru illallahu irra dhaabbatuun dirqama ta'a yeroo san yommoo ta'wiilahu hiikkaa jennee fassarre tafsiira isaa jennee gaafa fassarru illallahu irratti hin dhaabbatu dabarsuu ni dandeessa jechuudha yeroo san wamaa ya'lamu hin beeku ta'wiilahu hiikkaa mutashaabii sanii illallahu rabbii tokkichaa fi warraasikuuna fil ilmi warra beekumsa keessatti hidda gad hidhatan malee hin beeku. Tafsiirri akaakuu meeqa qabaa jennee dubbanne mee? Afur qabaa afran? Ka rabbi malee namni biraa tokkolleen hin beekne taakka. Ka ulamaa'unnummaan beekan lama. Ka araboonni afaan ifii irraa beektu sadii. Ka namnummaan hundinuu kanumatti hoggaa dubbise irraa fudhatuu danda'u jechuun qara'uu baatus akkanumatti himma fakkeenyaaf. Jechoota arabaa kanuma bebbeeynaan irraa beeyta. Kaniifuu kun amma ta'awiilahu ka jennu kun ka rabbi malee namni biraan beeyne sani tagbaarii isaa san gaafa inni wanni sun dhuftu jechuu taanaan illallaa irra dhaabbatuun dirqama ta'a. Yommuu hiikkaa jechuma qofa ka ta'u ta'e illallaa irratti hin dhaabbattu warraasikuunas waliin oofta. Jumlaa yaquuluun akkam gootaree gaafa san haya. Warraasikuuna fil ilmi warra beekumsa keessatti hidda gati hidhatan malee namni biraan beeku. Yaquuluuna jechuun ni ja'an isaan. Yaquuluuna jumlaa haala goona jechuun moggaa kana. Yaquuluuna kaja'an haala taaniin isaanummaan sunuu. Aamannaa bi'i mutashaabii kanattis amanne. Kullun jechuun cuftummaanuu min indi rabbinaa rabbii keenyarraayi. Rabbii keenya biraa bu'ee wamaa yazzakkaru jechuun waan gorfamu illaa ulul albaabi jechuun warruma aqlii fayyaa qabdu qabu malee warra lubbuu ka qabdu qabu malee namni hundi silaayis bar waan gorfamu bar quraanaayya quraanni duraanuu hudan lil muttaqiina jee rabbiin Jalqaba suuraa Baqaraatti namni inni qaceelchuuf dhufe eenyu? Warruma Rabbi sodaatu qofaa. Warri Rabbi sodaatu sun warra aqlii qabu kana jechuumma. Saniifuu warri aqlii hin qabne sun ittiin jallata jechuumma. Walaa yaziidu zaalimiina illaa khasaaraa jee. Zaalimtootaaf hoongoo maleen ida'uuf jechuumma. Illaa dalaalaa jallina maleen ida'uufi. Mee maal jaan duuba isaan? Rabbanaa yaa Rabbii keenya Laa tuzigh quluubanaa qalbii teenya nun jallisin ba'da idh hadeytanaa eega nu qaceelchite qur'aanatti amanuudhaayya ayya mutashaabii qur'aanaa faa jala deemuudhaan yaa rabbi nun jallisin muukam dhiifnee mutashaabii qofa qabannee deemuudhaan wahab lanaa jechuun yaa rabbi nuu kenni min ladunka if bira rahmatan jechuun qaceelloo nuu kenni Innaka antal wahhaab jechuun siitu akkaan namaa kenna. Saniifuu rahmataniin kun qaceelloo barbaadu jirra jechuudha baramma. Saniifuu maal jee duuba Rabbiin hadiisul qudsii keeysatti kullukum daallun illaa man hadeytuu cuftummaan keeysanuu jalloodha. Namumaan an qaceelche malee fastaaduunii jee qaceelloo narra barbaada jee jechumma. Rabbanaa yaa Rabbii keenya Innaka jechuun ati jaami'u naasi nama wali qabuu teeysa liyawmi laa rayba fi guyyaa isa keeysatti shakkiin hin jirre san keeysa yaa eh. Eh. Fi innaka ati jaami'u naasi nama wali qabuuf teeysa liyawmi laa rayba fiihi fi yawmin harfiin jarrii harfii jarriiraa bakka ni buuti laamattiin maanaa fiidhaati Fi yawmin laa rayba fi guyyaa isa keessa shakkiin hin jirre keessatti inna Allah rabbiin laa yukhliful mii'aad baallama isaa san hin hambisu wanta baallama seene hin hambisu guyyaa qiyaamaa niin fida jeega inna allaziina kafaruu faallaa kana ammoo warri kafran guyyaa qiyaamaa sanitti Kitaaba Rabbiitti warri kafran mutashaabii saafa isaa jala deemuudhaan lan tughniya anhum muukami isaatti hojjechuu diduudhaan mutashaabima qofa qabatanii jallachuudhaan warra kafran lan tughniya anhum isaanirraan deebiftu. Amwaaluhum jechuun qabeenyi isaaniitii fi walaa owlaaduhum jechuun ilmaan isaaniitiis yaa minallaahi jechuun Rabbi irraa shay'an waa takka illee irraan deebiftu jaan wanta kara Rabbiitii dhuftu azaaba Rabbii san irraan deebiftu. Wa ulaa'ika isaan akkasii sun hum waquudun naari isaan sun qoraan ibiddaati. Waquud jechuun waan ibiddaan qabsiisan jechuuma. Waquuduun qoraan ibiddaati. Innakum wamaa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannama jemma haxabu jechuun sunummaanuu qoraan ibiddaati. Kadaabi aali fir'oowna hujiin ummata mushriktoota keeka mushriktoota yeroo keetii guyyaa ergamaa jemma Rabbiin. Kadaabi jechuun akkuma hujii kasaniici aali fir'oowna ka amali aali fir'oowna hujiin ummata mushriktoota yeroo keetii kuni akkuma hujii ummata fir'oownaati. Yookiin kadaabi jechuun ka haali jechuma akkuma haala isaaniiti. Haalli Qureeshii mushriktoota yeroo keetii kanaa fi ka fir'oowna wal fakkaata jemma Rabbiiyya. Kadaabi aali fir'oowna walladhiina min qablihim ya akkuma haala warra isaaniin duraati. Akkuma haala ummata fir'oownaatii fi haala ummata fir'oownaan duraati. Karaan isaanii karuma sani yoo amanuu baatan lafumarraa finna jechumma. Jallina keetti akkasuma jarri kun maal ta'e dhiiroo? Kazzabuu ni kijibsiisan jarri sunis bi'aayaatinaa mallattoo dandeettii teenya. Fa'akhadhahumullahu Rabbiin isaan ni qabe. Iltifaatun mina takallumi ilal ghaybati jaa warri balaagaadha ammasitti. Kazzabuu bi'aayaatinaa gizee julaa aayata keenya keenya gizee juma faratti farsaniidha. Garagalee maal godhe amma deebi'ee fa'akhadhahumullahu je isman zaahiriin min qabiilil ghaybati jaaniin imma sardi sardiitti nama deebiftee jechuudha. Saniifuu haasawa beekuu irraa kana godhan daddabsanii kanatti haasawuun yoonii fi haasawni sun sirri sii gale kana goota. Kazzabuu ni kijibsiisan isaan sun bi'aayaatinaa mallattoo dandeettii teenya mu'jizaa teenya ni kijibsiisan. Fa'akhadhahumullahu jedha garagalee akka waan Rabbii fi inni reefu dubbate kun wal addaa. Fa'akhadhahumullahu Rabbiin isaan ni qabe. Bidunuubihim jechuun balleessaa isaaniitiif ni qabe Rabbiin. Dilii isaaniitiif isaan ni qabe. Wallaahu shadiidul iqaab Rabbiin qixaanni isaa jabaadha. Qul lilladiina kafaruu warra kafreen je'ati yaa ergamaa kiyya. Satuglabuuna gana mo'amuu teeysan. Watuusharuun matu sababaan itti dubbatamte sababaa jarri yahudaadhaa maal jetti ergamaa Rabbiitti dhufanii jechuuma. Ergamaan maal jee amantii irra fide amanaa jeen odoo wanni ka Qureeshii mudate isin hin mudanne odoo wanni ka mushriktoota Qureeshiidhaa guyyaa lola Badrii mudate sun isin hin mudanne yaa Yahudaa banii Qureeyza yaa banii Nadiir yaa banii Qeynuqaa lakkisaa amanaa jeen amma jara san akka ta'an gartanii miti jee hoo sa'ati ummata tiifattee umaan beeyne sanii wajji wal lolteeti akkana jettaa'us nuti bar ummata tiknolojiidhaan kutee jan nuti ummata addunyaanuu beeytu bar jan amma kan amma isaan akkana jaanii dhaadannaan Rabbiin akkana jeen amma qul lilladiina kafaruu warra kafre ka yahudaa kanaan jeeya satuglabuuna hangana mo'amuu teeysan siinattiin harfu tanfiitiin jaanii lamma tuglabuunaan amsilatul khamsaadha jechuudha afaalul khamsaa jennu sani saniifu satuglabuuna gana mo'amuu teeysan ammaa miti watuusharuunaan gana oofamuu teeysan ilaa jahannama gara ibidda jahannama oofamuu teeysan wabiisal mihaad jechuun firaashinni afanni jahannam sun way waa hammaatee je'emma Rabbiin way numaamaadha jenaa tukkaan itti uume beeka qad kaana lakum isiniif ta'e yaa jara yahudaadha je'emma Rabbiin ayatun jechuun mallattoon nabi Muhammad ergamaa ta'uudha isinii taate fi fi'atayni iltaqataa jechuun garee lamaan wal qunnaman san keessatti fi fi'atayni jechuun murna lamaan san keessatti iltaqataa jechuun ka wal lola murni lamaan sun gareen lamaan sun fi'atun jechuun garee takka tuqaatilu ni lolti fi sabiilillaahi karaa Rabbiitiif jecha lolti jemma fi tana sababiyyaa godhime fi sabiilillaahi karaa Rabbiitiif jecha lolti wa ukhraatuun ammoo kaafiratun karaa Rabbii diddee diddeeti loltee tuqaatilu ni lolti karee furraa beekama kun ammoo wanni gateef Rabbiin kaafira eega taa'e duuba tuqaatilu jechuun ni lolti fi sabiili xaaguuti. Karaa taabotaa yookiin aawotaatiif jecha lolti. Sheyxaanaaf jecha lolti tuuni. Yarownahum jechuun jarri kaafirtoota jara mu'mintootaa ni arkan. Mislehim jechuun dachaa isaanii lama ta'uudha arkan. Ra'ayal eyni arkaa ijaa jechumma. Rabbiin akkasitti ummatuma xiqqaa kana akkasitti fakkeeyseeya. Yarownaan eenyu baaname? Yarowna jarri mushriktoota ni arkan. Hum jechuun jara muslimtootaa san ni arkan. Mislehim jechuun di'ifeeyhim dachaa isaanii lama ta'uu arkan. Ra'ayal eyni jechuun arkaa ijaa jechuun moggaa ijaan laalan. Kun imma warri gariin akkana jee fassare mufassirtoota irraa. Yoo kanaan fassarre gurbaa tokko basaasa jara saabotaa loltoota yeroo sanii sanitti ummanni Qureeshiidhaa ergatee ture. Inni kun dhaqee laalee maal jedhu dhufee halaaluma dhaabbatee gimmidee jechuudha. Shallagee dhufeetti hime. Nama 300 fi xiqqisho 300 irra jiran malee hanqas biran kutanii jee itti hime. Sunii fi fassaariin ammaatu wal dhooytii siin jee amma Ibnu Kasiir. Mee kun maal jee fassaremmaatiis yeroo na'um jechuun jarri muslimtoota jara mushriktootaa san ni arkan. Mislehim jechuun qixxee isaanii lama dachaa isaanii lama ta'uu arkan. Raa'yal eyni jechuun arkaa ijaatti jechuun moggaachi ilaalan. Kanuma akkanaa kana Rabbiin bira dhaabbatee isaanii tumse, malaayikota faa buusee fi jechuuf deeme jechuudha yeroo tana. Duuba yoo akkas taate lakkoofsi isaanii meeqa yeroo tana? Abdallah ibn Abbaas maal jee? Nama 626. Saa Abdallah kana jee immoo kun immoo akkaataa jumuurri irra hedduun ulamaa'otaa warri taarikaa ammaatiif seenaa dubbatu itti himanii wajjiin wal dhabdi jechuudha. Hadiisa tokko tokko wajjiin wal dhaban maatiif maal jamee warri seenaa dubbatu cinaan kun nama 1000 jee, kun ammoo maal jee hadiisa keessatti ilmaa'u nama 900 fi 1000 jidduudha jee. Saniifuu irra beekamaan isaan kun amma dachaa meeqa jara saabotaa deebi'an jechuudha, dachaa sadi ta'uuf deema. Duuba waggaa akkasii yeroo na'um jechuun jarri muslimtoota mushriktoota sanni arkan misleehim jechuun qixa isaanii lama dachaa lama dachaa saditti deebi'a jarri ni mee duuba akkam jennee wal bira dabarsin ammaasiis. Kana jechuun akkuma Araboonni hoggaa haasa'u indii alfun an 1000n qaba wa uriidu minka di'ifeey jechuun dachaa isaa lamaan isin irraa barbaadaa akka jechuu sanii dachaa lamaan sirraa barbaada hoggaa kanii meeqa ta'uu deema duuba dachaa sadi ta'uu deema jechuudha. Kana jechuun amma yeroo nam jarri muslimtoota kaafirtoota san ni arkan. Mislehim jechuun dachaa isaanii lama isaanirra jiraachuu ni arkan jechuun raayal eeyni arkaa ijaa arkaa ijaatti hoggaa ilaalan dachaa isaanii lama ta'uu arkan. Haya amma asitti muslimtoonni dachaa lama jechuu jarri reefuun tana mushriktoonni yaadee ture. Ammaasiis muslimtoonnis ammaasiis jarri kun dachaa teenya lama nurra jiranii saniifuu dachaa sadii jechuu ni yaadanii. Aayata suuratul Anfaal keessatti booda gaddee maal jechuu ta'a ammaasiif yaa? Wa iz yuriikumuhum maal jedha? Fi a'yunikum qaliilan kan Rabbiin isin garsiisu ija teessan keessatti qaliilan waa xiqqoo ta'uu jee. Wa yuqallilukum kan isin xiqqeessu fi a'yunihim ija mushriktootaa keessatti jechuudha. Saniifuu mushriktoonni hoggaa as laale muslimtoota nama waa xiqqishe ta'uu harkanii tuffatanii. Jarri muslimtootaatti hoggaa achi ilaalan mushriktoota san nama waa xiqqishe ta'uu harkanii isaanis tuffatanii. Inni sun fassaarii lachuutuun wal dhaba inni quraanaa sun jechuudha. Akkam jennee walitti araarsina yeroo wal dhabe ji'iinii jemma. Fakkeenyaaf jalqaba hoggaa dirree irra bobba'an namuu gama gamatti hoggaa wallaalu aboo jarri kun nurra hedduudha akkam jee mushriktoonninis muslimtoonnis akkamatti itti ilaalanii aboo jarri dachaa meeqa nurra jiranii miti ja'an. Abdallaa Masuudii mee maal jee jalqaba hoggaa dura wal garru jee issi jarri suni nurra nama hedduu ta'uu yaadne jee ammoo hoggaa kaanee waliif dhufnu kunoo jarri waan hin jirre jechuudha. Amma duuba mushriktoonni faraqaa jalqaba laalan jarri muslimtootaa dachaa meeqa nu deebi'an jedhanii yaadaa turanii. Ammoo eega gurbaatti erganii sirra harkan booda waa xiqqishe ta'uu eega maasii dirree lolaatti walirra bobba'an booda waa xiqqishe ta'uu. Ammoo fakkeenyaaf yoo malaayikaan itti daamtee jarri muslimtootaa ee malaayikaa nama 1000 Rabbiin gargaarsaaf buuse guyyaa san isaaniif. Kan muslimtoota wajji lole nama 1000 jechuudha. Saniifuu malaayikota wajji walitti laalanii hedduutti ta'uun inni mala jara mushriktoota. Kan ammoo Abdallaa Masuud hoggaa jalqaba garuu nama hedduu ta'uu yaannee hoggaa walitti dhufnu jarri kunoo waan hin jirre nu bira ta'anii jee jechuun yeroo dhaatiitu wal dhaba kondiishinii isaan yeroo san keessa jiruutiitu wal dhabaa akkasii walii araarsinaa ka anfaalii fi kanaas jechuun fassaarii lachuutuu nu fassaruu dandeessan maasiis lachuu sii fassareetiin jira yeroo nahum jechuun muslimtoonni mushriktoota ni arkan jechuus ni dandeessa yeroo nahum jechuun jarri mushriktoota muslimtoota ni arkan jetteetis fassaruu dandeessamma. Wallaahu yu'ayyidu jechuun Rabbiin gajjabeeysa binasrii tumasaat tumsa isaatiin gajjabeeysa man yashaa'u nama fedhe Rabbiin gajjabeeysa muslimtoota nama 313 Rabbiin as fuusisee jara mushriktootaa nama 1000 moosise jemma. Inna fi dhaalika jechuun kana keessatti la'ibratan gorsi tahaadha. Liwlil absaar jechuun warra ija keessaa qabaniif jechuun magaa. Saniifuu namni ija keessaa qabu jara lamaan kana keessaa ka haqarra jiru numa arka jechuudha barga. Zuyyina linnaasi ilma namaatiif miidheeffame bareeffame hubbu shahwaati waan lubbuun jaalattu fedhuun jechuun magaa. Hubbu jechuun fedhuu jechuudha. Shahawaati jechuun waan lubbuun jaalattu fedhuu. Lubbuun wantoota armaa gadii kana ni feeti. Isuma tanaa'u jaalalti tun itti miidheeffamte. Minannisaa jechuun dubartoota irraa kan ta'e wanni sun amma dubartoota maaliif dura dubbate jechuun wantoota nama jallisan keessaa farasti jalqabarra ka jirtu dhiira jallisuudhaan dubartoota waan taateef jecha Rabbiin dubartoota jalqabarra kaa'ee yommaasis itti gammaduu taatees ni'imaa addunyaadhaa tataatu jalqabarra ka jirtu maasis dubartoota addunyaa mataa'uun wa khayru mataaya almaraatu saalihatu jedhan ergamaan saniifuu dubartoonni yoonii fi kas ittiin jallattu taates tarraa achiiti jechuudha yommuu Rabbiin kasii qaceelchu taates Niimaa addunyaadhaarraa tarraa oliiti fiinxeedha. Minannisaa jechuun dubartootarraa kan taate wani lubbuun feetu sun walbaniin jechuun ilmaanirraa ka taate maasiisiya. Walqanaaxiiril muqanxarati horiilee wali qabamtuu taaterraa ka ta'e jemmaasiisiya. Mee qinxaara jechuun hanqam takka jechuu irratti mufassirtoonni wal dhaban baay'ee. Qinxaara jechuun diinaara 12,000 ja'a kun kun ammoo diinaara 1000 ja'a kun kun ammoo 0200 ja'a. Keessa wal dhabanii jiran siin dhabdu ati wal qanaaxiiril muqanxaratiin horii wali qabamtuu taaterraa kan ta'e minazzaabii jechuun warqiidhaa fi wal fiddati jechuun qarshii yookiin meetarraa ka wali qabamte jayya wal kaylil musawwamati faradoo leenjifamtuu taaterraa kan ta'e jemma faradoon jabdu ergamaan alayhi salaatu wassalaami waan faradoo irra jaalatu hin qabu jaaninumaa yoo dubartoota taate malee wantoota addunyaa keessa jiran irraa tan ergamaan akkaan fedhu faradoodha jaan ergamaan ammoo hadiisa tokko keessatti afaanii baafatee hubbiba ilayya min duniyaakum salaas waa sadiitiitu gara kiyyatti jaalatame jaan mee maali sadeen sun annisaa'u dubartootaa fi akkasuma maasis shittoodhaa fi waju'ilat maasis qurratu eynii fi salaati jaan gafiin ija tiyyaatii salaata keessa naa jirti jechuma wanni ergamaan akkaan jaalatan maali dubartoota akkasuma maasis shittoo akkasuma maasis salaata jechuun kan akkaan fedhani Faradoon inuugaa tana caalte jechuudha. Ta bakka takka dubbatee sani malee faradoo san daran jaalata. Wal ana'aami jechuun beeyladaa irraa kan ta'e ana'aama hoggaa jenne waa sadiif keessaa qabdi jaan. Maalii fi maali? Gaalaa fi loonii fi re'eedha. Lukkuun faan as keessa hin jirtu jechuudha. Wal harsi akka harree fi kunis hin jirtu maasiisi. Wal harsi jechuun ooyiruurraa ka ta'e jechumma. Addunyaan sagalii kudhaniin guuttuu jedhan mee salganaa lakkooynummaa sitti. Dubartoota akka ilmaan lama warqiidhaa fi qarshii afur faradoo shan wal anaami beeyladoota sadeen irra kaa'i saddeet wal harsi ooyiruu sagalii. Maal itti goota? Sirriidhaan saniifuu addunyaan kudhan hin guuttuu jechuudha amma. Lakkoofsa irruudha isummaanu afiinniin guuteettichiinsi jalaa irratti. Zaalika jechuun kan arma olitti himne kuni Mataa'ul hayaati duniyaa jechuun qananii jiru addunyaadhaati. Meeshaa jiru addunyaadhaati jarri kun hundinuu yaa. Wallaahu immoo rabbi indahu isa bira taa'aadha husnul ma'aabi. Deebiin gaariin bootaan bareedduun rabbi bira jirti. Tun isin hin kuchiisin jechumma. Wanti namni addunyaa irratti ittiin jallachuu danda'u jara kana jechumma. Isii tana harkaa ilmi namaa bahuu hin dandeenye. Isii tana harkaa bahee karaa rabbiitiin hojjannaan bakki bareedduun kunoo fuulduree rabbii jirti. Asirratti masaabonni maal jee jaan way rabbiin qananii addunyaa dhaanuma fide zuyyina jee daranuu nu bareeche maatiif jee zuyyina linnaasi namaaf miidheeyfame jee zuyyinaan fi'lu maadi mughayyiru siiqaadha aktiif odoon ta'in paasiifi jechuuma varbiin kun miidheeyfame jechuu malee eenyu akka miidheeysanii himne jechuuma zuyyinaan rabbiitiitu miidheeysi jetteeti fasaruu dandeeysa Zuyyinaan sheeyxaanaan miidheyse jetteetis fassaruu dandeeysa jedhan amma. Ka si bareechu sun Rabbi ta'uu dandaya, sheeyxaanas ta'uu ni dandaya. Aayata Qur'aanaa keessatti akkasuma jira jechuudha. Lachuutuu nu fassaruu dandeeysaa kana wanni si dhorku hin jirtu. Qul ji jeemma garagalee a'unabbi'ukum mee isinii himuu a'unabbi'ukum jechuun mee isinii odeeysuu bikhayrin min zaalikum Waan isa keeysan ka olii kana caalu mee isin himuu ji'ini jemma akka isaan tana jalan kunne jechuudha bar bikhayrin waan caalu min zaalikum isa keeysan kan arma olitti himne salgan san ka caalu lilladiina taqoo warra rabbi sodaataniif tahaadha inda rabbim rabbi isaanii biratti jannaatun ooyruuleen tajriyaatu min taatiha jala siidha alanhaaru laggeen afran laggeen jannataa afran sun kan yaatu jemma Addunyaa irratti laga afran san wali qabachuu hin dandeessu. Inumaa isii san isii laga taate harkachuu hin dandeessu jechuudha. Laga bishaanii, laga daymaa, laga farsoodhaa, laga aannanii jechuudha. Amma addunyaa irratti aannan laga hin qabu. Bishaan qofaatiitu qaba jechuudha. Farsoonis laga hin qabdummaa siisi. Saniifuu aakiratti immoo jannata keessa jarri kun hundinuu akkuma lagaa yaanii. Ayyee khaalidiina fi ooyiruu san keessa katatta'an haala ta'aniini. Aboommaa siisiya wa azwaajun mutahharatun jechuun beerri qulqulluun akkasuma maasii warreen qulqulluun isinii taatuudha. Warra rabbi sodaataniif taatuudha jemma. Wa azwaajun jeen dhiifne maasiif jechumma. Mutahharatun jee jala fide jechumma. Ta addunyaa tun waa hedduu jala deema. Xiqqishoon maatii yoo itti bashannante gaafa kaan waatu dhufaa waatu irraa si dhoorka. Aakhiraan immoo wanni akkasii sun hin jirtu jechuunumaa'u. Waridwaanun minallaahi jechuun jaalalti rabbiin maasiis taatuudha isiniif. Warra rabbi sodaatu saniif jaalalti rabbi irraa taate taatuudha. Jaalalamma waan san hunda booda fide jechuudha. Jaalalti waa hundaa'u gannayti jechuuma. Ka kana caalummaatiif fuula rabbii ilaaluun ni'maa jannata keessa hundaa'u ni balleessiti maasiyaa. Wallaahu basiirun jechuun rabbiin ni arka bilcibaadi gabroota ni arkaa galata galchaafi mee gabroonni sun warra akkamisa allaziina yaquuluuna isaan sun warra ja'ani rabbanaa yaa rabbii keenya allaziina yaquuluuna maal ta'u deema sifa jechumma ajjektii fi bilcibaadii saniitimma allaziina yaquuluuna warra ja'an san rabbiin ni arka rabbanaa yaa rabbii keenya innanaa aamannaa jechuun nuti amanne Faghfir lanaa dunuubanaa balleeysaa teenya dhiifama nuu godhi. Waqinaa yaa Rabbi nu tiysi azaaban naari. Qixaaxa ibiddaa sanirraa yaa Rabbi nu tiysi. Assaabiriina jechuun isaan sunuu warra obsani jemma. Isaanuma san immaasii sifa lammaffaati. Assaabiriina jechuun warreen obsan san Rabbiin ni arka. Wassaadiqiina jechuun warra dhugaa. Dhugaa dubbatan saniis ni arka jechuma. Yoo feete maal jettee fasaruu dandeessa jechuma kanaa'u assaabiriina amma fuulun biili fiilin maazuufin taqdiiruhu wa amdahu saabiriina warra obsaniin faarsa yookiin aani saabiriina warra obsan saniin baana jemma rabbiin wasaadiqiina jechuun warra dhugaa dubbatan saniin baana walqaanitiina warra ajaja rabbii godhan saniin baana jee Walmunfiqiina warra kennatan saniin baana sadaqaa waajibaatis ta'e ta sunnaadhaatiis yaa walmustaghfiriina jechuun warra araarama kadhatan saniin baana bila sahaari yeroo hiraa baasan yaa asahaar jechuun halkanirraa gara boodaa jechuun saniifuu sulusa halkanii ka boodaa jechuu takka sadaffaa halkanii sa'a saddeet irraa achi deebisii oofi ulee Shahidallahu jechuun rabbiin ragaa bahe annahu jechuun sha'anii jechuun laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jiru. Illaa huwa jechuun isa malee kaaqaan gabbaramaan hin jirre Rabbiin ifumaafuu ragaa bahe jaan. Wal malaayikatu jechuun malaayikonni ragaa bahan. Amma ragaa malaayikotaa fideen Rabbiin kafii irratti axxafe jechuun wa ulul ilmi jechuun warri beekumsa qaban sunis ragaa bahan. Qaa'iman jechuun dhaabbata haala ta'e Rabbii bilqisxi jechuun haqaan yookiin dhugaadhaan dhaabbataa jechuun loogiin qabu Rabbiin zulmiin qabu hojii Rabbii keessa miidhaan hin jirtu. Qaa'iman jechuun dhaabbata haala ta'een bilqisxi jemma. Wa ulul ilmiin amma sadaffaarra dhufe jechuudha. Saniifuu ragaan ulamaa'ota ragaa Rabbii ragaa malaayikotaatti aantee ta dhufte san jechuun caalmaya ulamaa'ota agarsiifte jechuun kuni. Rabbiin shaadaa fi itti aansee ta malaayikotaa dubbate itti aansee maatii ta ulamaa'otaa dubbate yaa laa ilaaha kan gabbaramaan hin jiru saniifu illaa huwa isa malee al-aziizul hakiimu inni jabaa ogeeysa isa malee waan biraan gabbarin akkanaa jettanii yoo isin ammoo waan biraa gabbartan jabeenya isaatiin inni isin hin dhiisu akkasuma ogummaa isaatiin ammaasis hujii teessan galata isinii galcha. Inna diina jechuun amantiin dhugaadha. Hindallaahi Rabbi biratti al-islaamu amantii islaminaadhaatiya. Wafii qiraatiin jechuun qiraatii garii keessatti Abdallah Abbaas faan maal jee qara jaan? Anna diina indallaahi al-islaamu jee qara jaan. Mee akkasitti maal jennee fassara duuba? Shahidallahu Rabbi ragaa bahe annahu laa ilaaha illaa huwa haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru. Wal malaayikatu malaayikonninis ragaa ba'an. Wa ulul ilmi jechuun warri beekumsa kennaman sunis ragaa ba'an. Qaa'iman dhaabbata haala ta'een bilqisxi. Haqaan dhaabbata haala ta'een Rabbii fi malaayikotaa fi warri beekumsa qabanis ragaa ba'an. Anna diina jechuun amantiin dhugaadha. Indallaahi Rabbi biratti al-islaamu isliminnaa ta'uu ragaa ba'an jedhu. Akkana jennee fasarree jechuun walitti oofne. Saniifuu wanni isaan ragaa ba'an tanaa jechuudha. Ammoo jumhuurri irra hedduun ulamaa'ota fassaarii tana ni didan jechuudha. Qiraatii tanuma inna bikasri lamzatuma qaran isaan hamzaa tana jala qabaniituma dubbisan jechuudha. Saniifuu fassaarii tanuma jalqabaa ta'e irra didan isaan. Abdallaa Abbaas ammoo tanuis ni taatii je. Anna diina jechuun amantiin dhugaadha. Indallaahi Rabbi biratti ta fudhatama qabdu al-islaamu amantii islaminaati. Odootuma kun jiruutu wama ikhtalafa alladhiina uutul kitaaba. Warri kitaaba kenname sun waa waliin dhabne. Illaa min baadi maa jaa'ahumul ilmu. Eeguma beekumsi isaanii dhufee malee waa waliin dhabne. Wanni isaan wal dhabaniif mee mafuululli ajli fiduuf deema Rabbiin. Baghyan beeynahum ta'liilamma. Fuudhaa dadhabbii jidduu isaanii taateef malee waa waliin dhabne jemma. Baghyan jechuun hasadan jechuudha. Haasidummaa min indi anfusihim beeynahum jidduu isaanii taateef malee waliin dhabne jechumma. Akkamitti ilmi abaluu akkami gurbaan abaluu kitaaba kanaan nu dhufa jechuma jecha wal dhaban jechumma. Waa amantiin biraa jiraatteetii miti jechuudha. Fedhinnuma lubbuutii jecha wal dhaban malee waan biraatiif miti. Isliminnaan durattuma jirti jechuudha. Saniifuu isliminnaan amantuma Rabbiin ambiyoota hundarraa jaalate amantii Rabbiin addunyaa guutuuf buuse uummanni amantii irraa jalqaba fottoqa kan fidan fedhinnuma lubbuu isaanii haasidummaa jecha irraa maqan malee amantiin biraa ta Rabbiin fudhatama qabdi jee jiraatteetii miti. Hayyee saniif waqul jeeti yaa ergama waman yakfur jechuun namni kafre biaayaatillaahi ayata qur'aana rabbiitti namni kafre aboo fa inna allaha yu'adhibu jechuun rabbiin isa ni qixaaxa fa inna allaha rabbiin sariicul hisaabi qormaanni isaa jabaadhaa je amma fakkeenya waman yakfuriin maniin tun ismu sharxin jaazimuniidha isma sharxi jawaabni siidhaan dubbatamne ni beekama jee dhiise rabbiin fa inna allaha sari'ul hisaab irraa beekama mee akkamitti waman yakfur jechuun nama kafre biaayaatillaahi jechuun ayata quraana rabbiitti nama kafre fa inna allaha yuhaasibuhu jechuun rabbiin isa qoratuu taa'a fa inna allaha sari'ul hisaabi rabbiin qormaan isaa cimaadha qormaan isaa eega cimaa ta'e duuba maal godhuu deema qormaan isaa jarjaraa eega ta'e saffisaa eega ta'e maal godhuu deema isaan ni qorataa jawaabni bakka tanaa gatame jechumma fa in haajjuuka jechuun yoo sitti falaman yaa ergamaa kiyya tokkichummaa kiyya keessa yoo si falaman faqul je'ati aslamtu kenne ani wajiya jechuun zaatuma tiyyaa'u lillaahi rabbiif kenne. Waman ittaba'ani namni na jala deemelleen kenne jii jechuun maal jee fassaran maatis aslamtu jechuun qulqulleeyse waji'a ibaadaatiyya lillaahi rabbiif qulqulleeyse waman ittaba'ani namni na jala deemelleen qulqulleeyse waan biraan gabbaruu nuti waqul jii maatis lilladiina uutul kitaaba warra kitaaba kenname saniin ji wal ummiyyiina warra umaan beeyne saniin jii maatis waaqeeffattoota faadhaan ji'a warra kitaabni isaanii irratti hin buufamin jara majuusaa san faadhaan ji'a jara maatis mushriktoota arabaatiinis ji a aslamtum jechuun isinis islaama waajiini jemma istifaamun bimaanal amri jaan aslimuu jechuma islaama waa harka rabbittiif kennaa فإن أسلموا إسان سيوني في إسلامون فقد اهتدوا dhugaa qajeelan وإن تولوا yoo didanii garagalan فإنما عليك البلاغ atituma geessuuf sirra jira والله بصير بالعباد rabbiin gabroota isaa tokko tokko beekaani harkaaya إن الذين يكفرون بآيات الله warri aayata kitaaba rabbiitti kafran ويقتلون النبيين annabiyyoota hagatan بغير حق balleeysaa takkallee qabaatu maletti isaan jechumma wanni ajjeechaa isaanii haqa godhu inuma hin jirtu jechuuf deemamma balleessaan isaanii yoo taate isaan biran maali am rabbitti amanne jechuma san qofa ويقتلون الذين يأمرون بالقسط warra haqatti nama ajajan sanis hagatan من الناس jechuun namarraa warra waan akkasii hojjetu فبشرهم jechuun isaan gammacheesi بعذاب أليم amma rabbiin isaanuma kanaatti ashoofu jira jechuma فبشرهم je gammatu waan nama gammachiisaatii miti فبشرهم jechuun ay أخبرهم isaanii himi بعذاب أليم qixaani laalee isaan akka isaan eeggatu isaanii himi أولئك isaan akkasii san الذين حبطت أعمالهم warra hojiin isaanii tan addunyaa irratti hojjetan sun duraa badde في الدنيا والآخرة addunyaa fi akhiraa keessattis duraa badde وما لهم isaaniif hin taane من ناصرين jechuun dirmachuun warri isaanii dirmatu isaaniif hin taane jarri kun eenyufaa duba jara yahudaati jechuuma warri nabiyyoota ajjeesan nabiyyoota 43 faa guyyatti ajjeesan akkasuma saaliitoota 70 meeqa faa guyyatti ajjeesaa turan janamma isaan kaniifuu bakka tanatti isaan dubbate warra da'waa godhu warra gara toohidaatitti nama yaamu gatan jechuudha isaan akka isaan ibidda jahannamiin gammacheesi je.